Sigaa bareessa maal si dhabdee ta'e maallaqa si qabda maallaqa si bira jira khalaas gaa anaa fi wal jaalataa maallaa feetan maallaqa irraa maal feetan maallaqa sarraan fedhu ati maallaqa irraan feetu naa feetu maallaqa hanga qabnu olii himnee maallaqa hanga qabnu olii jechuutti jirru ansumaan naate maallaqa hin fedhu waan takka hin fedhu manaas akkanaa jaaran hin fedhu ala galuu wayin ture manaa hin dhufe duraanii bakka galuu dha baalmi namaa waan nyaatu dha waan uffatoo dha baay'ee jiraataa rakkattiis namuma jaalatu namuma hin jaaladhu hojii guyya tokko bulee waliin du'aati atumaa biyyattii hin ta'in kabaroo daa'ima kan sina jaalachiis. Duuba yaa magana akkamaa ta'uu yetta duuba biyyoota natti fujibeetiin jiraniif. Akka feete godhi gaafala siifijoo wajjaasaati wajji fudhadha ani yella yaani anguma fakkeessanne ajaddu bas yaasoomaan keessaa fiti ana hoggaate na lallaafifte karaa sarraa hidhadheetiin maaleesh. Magartuu toora miila godha akkamitti akkana ittasi. Walaa hoggaate na lallaafifte kanas dadhaadhees maan nagoo mallee siififnaan kana ati na lallaafifte telefoon makiyya kana yoo kaasuu fi lafa dhidhiiste. Toliin sidiis anuu dallaalaa wayin zaata ko dallaalatti godhaama kana. Garaan bilbila siina bilbiltuun duuba biyyoota na bira siina jaalata dhuguma. Ani illee barsiima jaaladha gaa osoo biyyoota na beene biratti. Wala sama gaa jaalatte jaalatte sagalee jirte bijoonni isa waadaa si galchite akka beektuun afaan beektuun. Bara waada kana akka malee na godhaniiti. Duuba akkamiin si godhati? Na dhiisi maafi mashkilaa. Dhiisuun danda'aati. Yanaan dhiisuun dandeenyaanis dhiisuun danda'u na boodhi. Wayna raamiisitti isis fuudhiin haas fuudhi. Lamaan danda'an yaa. Akka beekte ta'e. Yaa obsaa ati amma silaan adiistee isa biraa ammattee ana kabiraate kan nuuf eegaa lees yaa obsaa maaliin balleessi. Anatiin na duraa mul'ata bara. Kanama duraan haraamna hojii dalaguu ture. Halkan tokko warra kana gootanii yaadatta? Hin beeku akka hundan hin beeku. Akka hunda akkamaan hin beekne tokkoon qabu yaadannoo hangi na bira jirti. Kaniin si irraanfadhee qabrii si kaayate isaan si qolmaan. Lees. Nama mata malee akka jabeessa kanaan namaa dhiisee moo wallaahi ni salaamtiin talti sana siyaa heerumtoo feete halli walli ana ishita kanni yoonni mucaa akkana sirraan dalee rabbi karaa dachin naa galchaan rabbiin hangana waliin nufiti. Akkana hin jeemiti yoo. Wallaahi taa akkanaan sirraan kafalatiin kabiraa wallaahi irraan dalu anaafuu kanni rabbi wallaahi ilmu sana hin faduu naa sirraa naa kanni. Akka keetii yoo darbanii fi deemanillee ni guddifataa muumaan isaa akka wallaahi. Namarraa fudhata. Ati barkaanii na jiru. Ijoo tana himoo irratti gaafame qaydatteeti himoo teetirra gaafame kaan argeen gaafa hojii haasuu hin san. Eegaan ati si dhabeen bara birraa bara ati suuraa ta'e dhabamsiiseetiin isii daddabee dhiisee bara. Wallaahi taakkanaa si dhalee wanti hin booja'ina namummaa qabu wallaahi. Ati foggos kafee ta'e na dhiisi. Ani intalti nama harkaa na qabdi kamittiin jena isattiin seerga. Akkamiin Adaa ijoollaa intalti nama harkatti qabatte wayyaartiidha. Naan ta'e. Garuu akkami namuma fuula jenaa jentan yoo ani beeku bartanaa seen akkana waan inni kana akka jibni na jalaan mul'annee seen akkanatti. Bijoo ammoo waan jettu nu wayitaati. Nagoo hojii haasawita bijoo namata lama dadhabsiisuu sirra keessee haawusaa. Akkanuma ilaaltee ammattiin si fuudhuu fadha. Na yoorumtaa jettaa. Isin si ayyamna wallahi obsa guyyaa ate footarraa guyyaa lama sadii hin booyaa fuudhi maasu mushkila ila si yaadatti. Maal gocha fuudhi naan jette? Maal footaa fuudhi naan jette? Hayi nama jaalattu nama wal jaalattaniin akkamiin taa jaalatti isiin irra si wajjinan kaas nan beektu. Bara nama akkumaan ta'uu hin dhabeeyu isin lameen gidduudha. Warra gaara mul'ataa naan jettan namatti intala biitii yaadattee narra isii haasita gaabbisni hin beekame. Waan cunqurfamuun maan hafa lakkee akkasitti illee yaadina Oromiyaan anaaf tokko guutuun isaanii biroodas taate awwadaa'e maalii jettu san gaara mul'ata. Gaala murrataatis taate ani siifuu harargee miti barane siifuu harargee miti sinuun an shakkine bar. Haa ta'u harrisi. Ani harrisiidha akkamitti.
Yeroo baay'ee dizaayin daladhe malee ani baroota keessan beeku. Isii baroota galchan arsiin na galchee arsiin nama jaalatti Ni uummata dhalaa lama fuudhu. Ani kana ammallee dhugaan isin hima. An dhalaa lama fuudhu. An dhalaa tokko fuudhee rabbi naa bulchu malee bulchuu hin danda'u. Isa na biiftaa yaabsaa yeroo garaa kamiin. Duuba akkana naan jettaa isaanii miyyoo namaa dhugaatti hima buleetti. Maali malee. Qaba kanaa na baasi. Yaa rabbi qaba kanaa na baasi. Maal kana na baasi? Osoon hin kijibuu namatti hin kijibuu jehuutiin har'a kijiba baruuf hin deema. Amma gaa atis dhufte ati fi wallaahi yaabsaa lubbuurraa hin jaaladha garuu laakiin ani rabbumaa sana jaalachise wala ginamma ziyaada ilmumati yataate kan na wajji fayyidu sanaa garaana seente wallahi jaalala biraa guddoo waan takka irraa sin jaalanneef dilumaatiin immoo jaalattu garaana seen innaa abbaa ilmoo jedhanii bar dila kee kana hin mararre bar ijoon tiyye bar wallahi silaa jiraatti sanuma wajji feetaar ani intala dhaqanii fadhaa bar wallahi ugaa suuraan argitu laal garaan kana jeeti haadha ilmoo sanaa isa beeytaan siin jeeti wanumaan siin juudha beetiif ana wanti ati akkas jettu qaata seerra suufiin keeree funtan haadha ilmoo sanaa isa beeyta ugaanaan jettu isiitus ergate jechuun itti qofeetiin yoonaan jettee wayinaa raayidaanaan safaatu jira wayinaa dhiise wallahi dhiise rabbiin kun wallahi nama dallan waan takka uumaan dalayne dhiirumaa namaan balleessi namaan jaaladhumaan kannu taniin jaaladhee dhalinaan dhiisu sun ajjeesarra hin jiru. Hedduu ayin godhatin hin jee barka. Waan dhiisati. Naa kan niin heerumaa jettee giseen amma fakkeenyaaf Oromoon teenyatu waan baddi qabdi amma amantaa kiristaanaa keessa yoo rabbiin ammaan tana waan jaalattee si dhooke mataskaana isaanii dura dhaqanii siyaaranii yaa rabbi waan kanaaf si uume maanaan kan inni jettee kadhatte. Gisee salaattu maaliif harka rabbitti ol qabdi yaa rabbi bultiitti jenaa tolchetteen kadhanne. Namaan kardaan nama jaalatu nagar namaan jaalatu nagar kana jaalatu nafadha. Dhalaan bar waan jettu bar dhalaan dhuguma kanuma jaalattu sanitti oolumte wayyaadha. Kan jaalatte takka illee hin jiru. Malee ana fadhu kana jaalatatti godhan kan mee waa seemu. Makattaan agguuna cinaa ta'etu bar wayiifin irratti galfadha. Makadduma tanaa tana cinaa ta'etutti ilaaleetiin tamtuun addiyaatan irratti galfadha. Namni wanne xiyyanna dhiyaateen jiru eenyu irratti haa galfadhaan akkanuma obrii xiyyaa fitu malee wallaahi yoo xiyya obrii xiyya kijibaan lubbuu xiyya kijibee kijiba namni fi kijiburra abbaan fi kijibuutu irra hamaadha bar fi kijibeetiin isaan tas naannoo fadhuun kophaa taa'u jira micii namata torba saddeeta isa maraattuudhaawu namata lamaan kana booda silaan kalaas beekigaa akhiiran qulfii madheeneef maaliif kijibni maali dhalaanni kijibdi malee amata lamaan taa'u jira jaarsaan adda biyyaan achi turaas gimbee jaarsaa wajjin turreani ilma saniitu na tursiise malee yaa wajjin turrean ina ilmoo yoo sibira jiraattu maayyaatittu kophaa akkanatti nyaan namni akka xiyyaa sanfaa bare namni asiin koree asiin raabuu ture gara taa'uu hin danda'u wallaa yaani dhalee kabalatu kasafaataa godhe hedduu qabdee gad darbitaa abbaa jettuun isaa dubbistu yaani onni hidhatteeti dhalta buleessaqii maalleen ujoon sunaa sochummoo waan takka namaan godhu takka onni bira jiraattee ummaatii yenaan jettara naa jirte jaartii takka onni fuudhanii bar irra caalaa jaartii gisee fuutu jaarsumaatu jaartii tajaajilataa miti fuudhuudhaaf garuu mirga harkan qabu baraan hedduu waan hin dalagadillee hin qabu deengaddaan dhufee baatee afur moosanii jira maallaqa seetii sin feenu waan akkam feetu akkasii miti maallaqa ani garuu keen fadu jaartiin fuudhuudhaa deemu diggiseetumaa waan dhiirtii namaa goote baranni dhiiraa bara. Obsaa waasiimu. Diggistee fuudhuu yaaduu taran. Namni ati fuudhuu deemtu nama nafseen isaatu atiif diggifamtee ta'e isaaf diggifamte ta'uu irra jaalaa akkam namaaf diggisuu san jiran. Yaa rabbi yoom naaf inni kun garree walan mannaa jeetiin si yaadaatis na yaaddaame. Mutar bira dhumnaan bara aruusaaf jinni lifti haadha aruusaaf na cinaa deddeebisanii hin feenu barnoota. Gaasan keessatti ifi boolii deebinnee jira aruusa feena.
Ajaa'ibaa. Salmaanis hin jaan kun bar gaarii miti inni maaltu gaarii jaalalti namni wal jaalatu bar wal bira nama bari jaan wal jaalladhu hin danda'u. Wallah. Akkanaan beekutti Itoophiyaatti nama kan jaalachuu ture laakiin Suudii dhufnaan bar mucaa akkanumatti hin dade kana fakkaattu malee jaalaltii isaa qabu takka hin jirtu bar takkaa namticha san jaalalaan hammaddee wajji buleen beeku wallaahi obboleessa kiyyaa rabbitti haa tolchu bakka jirutti odoo takkaa jaartiin xiyyeetu nan feetu maaliin godhe jeenee himatuutiin jalaa deeme wallaahi lubbuuf fuudhee bar gurbaan kafiin godhe bar.